askumni lagaa yaadufee wallakka sakkumaan dhufeetaan ijaan sin argaa askumni lagaa yaadufee wallakka sakkumaan dhufeetaan ijaan sin argaa. Ashama harkafune nageenyi kan koo kan jaalaa fi kan kabajaa isin beekisanii faawayyeetu hordoftoota boonee intartimentii warra keessaa warri alaa guutuu addunyaa irratti warri argamtan warreen afaan koo dhageessan cufti keessaniyyuu akkam jirtu nagaa keessanii an obboleettiin keessan boonee intartimentii nagaa kooti galanni waaqayyoo haa ta'u isinis baga nagaa taatanii guyyaa fi sa'aatii kana geessanii isin hundi keessaniyyuu yoo yaasniin jeen jira irra deebitini warreen maatii hin taane maatii nuuf ta'a mana keenyatti godhaa nutti dabalamaa jechuun affeerraa keenya yeroo hundaati warri maatii taatan ammoo laayik sheer koomentii gochuun nu jabeessa yeroo hunda yaada keessan koomentii inboksiin nuuf kaa'u hin dagatinaa isiniin jenna warroonni maatiin taane ammallee maatii ta'a isin hundi keessan wal jabeessu wal gargaaruun aadaa fi amala keessan isiniif haa ta'u jechuun dhaamsa kiyya yeroo hunda maatii akkuma kanallee biyya keenyaaf nagaa maatii keenyaaf nagaa hawaasa keenyaaf nagaa warreen qeesaan irraa buqqaa jiranii fi warreen qeesaan irratti du'aa jiran waaqayyoon araara isaa fi jaalala isaa isaan haa yaadatu jechuun kadhata keenya yeroo hundaa haa ta'u warreen biyya lafarraa godaanan warreen osoo dhala isaanii jiraachuu barbaadanii warreen dhala isaanii jiraachuu barbaadanii warreen qabeenya isaanii irratti akka hin taanetti warreen du'anii fi warreen gidiraa arganii darban hunda isaanii waaqayyoon fuula isaa itti haa tolu jannata ooluu isaanii haa dhaalchisu jechuun kadhata keenya yeroo hundaati ammallee irra deebitiin baga nagaa dhuftanii nooraa isiniin jedha obboleeyyan kiyya har'a viidiyoo biraatiin walitti deebinee jirra viidiyoo nuti har'a irraa yaada wal jijjiirru mata duree tokko fudhanneeti mata dureen sunis ani beektu ta'ee isin fuuldura taa'ee isin barsiisuu yookaan isin gorsuu hin jiru garuu yaada wal jijjiirraa walirraa muuxannoo fuudhannaa waan beeknu waliif qoonnaa waan hin beekne walirraa barannaa isa jirtu waan amanuufin isin fuuldura taa'uu jira kanaafiyyuu beektu ta'ee barsiistu ta'ee akka isin fuuldura hin teenyetti na hubadha viidiyoo kana yoo isinitti laayik sheer godha hanga dhumatti caqasuun ammallee dhafeerraa koo isiniif haa ta'u mata duree nuti har'a walirraati dubbannu nama jireenya keessan keessa seenee deebi'ee jireenya keessan keessaa ba'e deebi'ee dhufee immoo lammaffoo jireenya keessan keessa seenuudhaaf dhiifama isin gaafatu nama kanaaf dhiifama akkamiitu ta'a nama kanaaf dhiifama akkamiitu godhama isa jedhudha dhugaa dubbachuu fi iddoo kanatti irratti xiyyeeffannee gadi fageenyaan irratti waliin haasa'uu qabna yaada wal jijjiiruu qabna sababiin isaatu kufaatii keenya yeroo baay'eeti waan ta'eef lapheen keenya akkuma dafee cabu sana dafneellee dhiifama gochuu waan jaallannuu fi dhiifama isa akkamii goonaa fi nama kanaaf dhiifama isa akkamii barbaada dhiifama kan jaallatu rabbii dhiifama kan jaallatu waaqayyoo dhiifamaan alatti waan ta'u hin jiru dhiifama yoo hin goone isa birattillee dhiifaman argannu waaqa birattillee jechuudha kanaaf nama kanaaf dhiifama akkamiitu ta'a isas ishees mata dureen kun nama lama yoo ilaalataa jechuudha fakkeenyaaf anaa fi hiriyaa kiyya yookaan immoo hiriyaa caaltuu fi hiriyaa ishee jechuudha isin galaa jiraani kanaafiyyu nam tokko usoo jireenya keenya keessa jiru usoo nuti bakka guddaa qabnuu fi usoo nuti jaallannuuni usoo nuti iddoo guddaa qabnuu fi usoo nuti eenyummaa keenya isa sirriitiin isa jaallannu usoo nuti jaalala hin sharafiin usoo nuti usoo isa bira hin ga'iin yookaan immoo usoo isa wajjinitiin gaa'ila hin dhaabbatiin fagootti kabaja haati keenya abbaa keenyaaf qabdurraan akkatti haati keenya abbaa keenya wajjinitiin jiraatturraan yookaan immoo kabaja hawaasni yookaan ollaan abbaa warraasaa wajjinitiin jiraaturraan muuxannoo isaan irraa aallee nuti fagootti nama kana kan nuti kabajuma haati keenya abbaa warraa koo jettee abbaa keenyaaf kabaju nus ammoo boru namni kun abbaa warraa keenya nuuf ta'a jireenya keenya keessa seenaa wajjinitiin jiraanna jennee itti seennee waan jirruufi usoo nuti kabaja kana hunda laannuu fi usoo nuti eenyummaa keenya isa sirriitiin isa jaallannu usoo nuti jaalasa guyyaa tokko hin sharafiin nama jireenya keenya keessaa ba'ee haqee jireenya biraa eegalee ammoo deebi'ee nama sanarraa wanta sarra jiru sana fakkeenyaa fi wanta sarra jiru yeroo isiniin jedhu wanta iddoo biraa sana osoo hin taane fakkeenyaaf namni baay'een waan sarraa jaalatu qaba amalli ijoollee dhiiraa yeroo baay'ee walqixa isaan namarraa hin jaallatanii amalli isaanii tokko wanti isaan godhu yoo jiraate shamarra irraa wanti isaan fedhan akhlaaqa sajjan sana jechuudha akhlaaqa shamarranii yookaan ammoo naamusa shamarranii isaan hundi isaaniitu fedhanii jechuudha dhiirri guddaanis xiqqaanis dhiirti si jammar xiqqaan qabu dhiirti dhiira
shamarran miti akka hin jenne deebisan jechuudha. Maaliif yeroo tokko gaaffii masirrii namoonni jallisanii deebisanii nama gaafatan waan jiraniif jechuudha. Gaafa dubbii namaa jallisuu barbaadan akka jechuu kiyyaa miti yookaan immoo shamarraniif gadi aantummaa kennuuf miti. Jalqaba shamarraniif kan dhaabatu ana. Isinii galee kanaaf maal jechuu barbaadee dhiirtii amalli isaa tokko kan isa taasisu dubartii irraa waan inni fedhu gosa tokko kan ta'e shamarran irraa kan inni fedhu naamusa yookaan immoo akhlaaqa isa jarri jedhan jechuudha. Kanaan alatti ulaagaan jara baay'eedha. Fakkeenyaaf boonsaan intala dheertuu yookaan intala rifeensa qabdu, intala simboo qabdu barbaada yoo jenne caalaan immoo intala gabaabduu furdoo barbaada jechuudha. Kanaaf ulaagaan jara iddoo kanatti walii adda. Wanti tokko isaan godhu garuu amala shamarranii yookaan immoo naamusa shamarranii namni kamuu hin barbaada jechuudha. Shamarran kamuu akka gadi jettee isaanii jiraattu, shamarran kamuu akka boqoo ishee gadi qabdee isaan jala burtu hin barbaadanii kunis ta'uus qaba jechuudha. Maaliif waanuma gubbaatii kenname waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu maal jechuun barbaade amma gara mata duree kiyya isa ijootti gaafan deebi'u ammallee waan isin hubachuu qabdanii ani beektuu miti yookaan barsiistuu miti kan fuuldura keessan taa'u jiru. Laakiin ammoo wanta beeknu tarii wanti kun wanta ani godhee darbee yookaan ammoo wanta ani dhiifama isa kamiin taasisee darbe isa ta'uus danda'a jechuudha. Wanti kun piraktikaaliin irratti raawwateeras ta'uu danda'a jechuudha. Ta'uus immoo dhabuu danda'a. Garuu muuxannoo qabnu wal jijjiirra yeroo baay'ee iddoo kanatti waan kuufnuuf jechuudha. Yeroo baay'ee iddoo kanatti nuti waan gufannuuf muuxannoo akka waliif taanuuf malee ani isinirra beektu ta'ee isinirra barsiistu ta'ee miti isin fuuldura kan ta'u kan jiru jechuudha. Okay? Kanaaf maal jechuu barbaade amma fakkeenyaaf nam tokko jireenya keenya keessaa ba'ee jireenya biraa eegalee gaafa dhaqee jireenya biraa sana eegalu wanti hundumtiyyuu iddoo sana kabaja ati isaaf qabdu iddoo sana jiraachuu dhiisuu danda'a. Jaalala isaaf qabdu iddoo sana jiraachuu dhiisuu danda'a. Wanta sirraa argatu sana kabaja sibraa argatu sanaa fi wantoota adda addaa wanta sibraa argatu sana iddoo sana dhabuu dhiisuu danda'a jechuudha. Yeroo kana namni kun deebi'ee dhufee sitti balleesseera. Bareedduu tiyyaa maalii tiyyaa minti shikiroo kiyyaa ol naqabii ganna qabii dhiifamaa jee isinitti bu'a. Nama kanaaf dhiifama akkamitu ta'a? Dhiifamuma kaleessaa sana goluma kaleessaa sana bantee onnee makee kaleessaa sana bantee akkuma kaleessa kabajuunitti akkuma kaleessa jaallattuunitti akkuma kaleessa isa malee jettuunitti har'as dhiifama gooteefiti nama kanaaf si malee yookaan ammoo nama kanaaf har'allee dhiifama abbaa warrummaa sana isa wajjiniitiin jiraadha jettee of murteessite sana dhiifama gootaafi fakkeenyaaf namni kun turtii ji'a lamaa booddee dhufee dhiifama si gaafachuu danda'a. Turtii ji'a sadii booddee dhufee dhiifama si gaafachuu danda'a. Turtii waggaa boodayyuu dhufee dhiifama si gaafachuu danda'a jechuudha. Isinii galee kanaaf nama kanaaf dhiifama akkamitu ta'a? Akka kiyyatti akka booneetti nama kanaaf dhiifamni ta'u dhiifama obboleessaa, dhiifama kiristaanummaa yookaan immoo dhiifama musliimummaa, dhiifama hawaasummaa. Dhiifama kanaan alatti wanti barbaachisu hin jiru. Sababiin isaatu borillee akkuma kana anarra dhiisee har'a lammaffaa dhiifama yoon godhee fi erga inni jireenya keenya keessaa ba'e erga inni jireenya kiyya keessaa ba'e dhufee deebisee jireenya kiyyatti gaafan galchee namni kun borullee akkuma kana dhaqee iddoo biraa deemee dhufee akkuma kana dhiifama na gaafata jechuudha. Ani akkuma qodaa cabaa asuma taa'eetiin har'as borus dhiifama godhaa dhiifama gochuu fi waanuma jiru isiniin je'eetii jira. Garuu dhiifamni dhiifama ta'uu fi wantoota xixiqqoo wantoota jaalala kee fi kan nama wajjinitti waliin madaalchisne jechuudha. Nam tokko erga si jaallatee jaalala kee kan haadha isaatiin alatti nama kamiyyuu wal madaalchisuu hin qabu. Haadha isaatiin olis jaallachuu hin qabu nam tokko jechuudha. Maaliif haadha waan ta'eef haati eenyumaan iyyuu gaxxeeffamtu. Iddoo kanatti illee fakkeenyaaf akka haadha kootti sin jaalladhaa sin jechuu danda'a nam tokko. Of course rakkoon qabu kun garuu haadha kootii olitti sin jaalladhaa yoo sin jedhee kun soba. Maaliif namni kamuu haadha isaatii olitti eenyumaan hin jaallatu waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu yeroo baay'ee nam tokko wanta jaalala keef jaalasaa walitti fiduun alatti wanta inni balleessu dogoggoruu dhiisuu danda'a. Yeroo ati barbaaddetti si argamuu dhiisuu danda'a. Wanta ati feete yeroo ati feetetti si guutuu dhiisuu danda'a. Wanti ati feete yeroo si hin joomuuf faayidaa qarshii maallaqa sanaa miti. Wanti dubartiin dhiirarraa feetu waan baay'eetu jira. Isa kana walumaan beekna tokko lama jennee yoo haasa'uu baannee jechuudha. Kanaaf wanti nuti irratti dhiifama hin goonee fi wanta jaalalaan alatti jaalala obbolummaa nama biraa wajjin qabaachuu danda'a. Maaliif namni hawaasa keessa jiru tokko jaalala hawaasaa hin qaba.
kun beekamaadha waliin beekna isa kanaa miti maanus nama yaadu garuu jaalala isa akkana jaalatutti anaan haadha warraa sin godha jedhee natti dhiyaatee anis abbaa waraanaa taata jedhee isatti dhiyaadhee isa kanaan alatti badii inni balleessi hundaa dhiifamanii hin godhaaf kan kanaan alaa garuu kanii inni asitti na dhiisee deemee dhaqee namaa wajjin yaada wal jijjiiree namaa wajjin anaa wajjin wal madaalchisee dhufee har'a dhiifamanaa godhi jedhu hin godhu maaliif ree boorisa akkuma kana iddoo biraa deema waan ta'eef jechuudha jaalala ani isaaf qabu isatu sharfe anaa miti jaalala ani isaaf qabu isatu irra jetee deeme waan ta'eefi aniin dhiifama ani ni deebi'ee dhufee dhiifama kan inni na gaafatu yoo jiraate dhiifama ani godhuu fi dhiifamanii godhaaf ammallee dhiifama rabbitu jaalata dhiifama alatti namni kamuu socho'uu hin danda'u waan ta'eef dhiifamanii godhaaf dhiifama obbolummaa dhiifama hawaasummaa dhiifama oromummaa kanaan alatti dhiifamni ana bira hin jiru akka kiyyaatti jechuudha hin godhu isinillee hin godhiina maaliif hin gootanii namni kun akkuma kana sin sharafaa deema waan ta'eef jechuudha namni kun namni sin jaalatu eenyumaan sin qixxeessu akkuma nama sin jedhe haadhaan gaditti namni sin jaalatu tokko eenyumaan sin qixxeessu eenyumaan sin madaalu jechuudha fakkeenyaaf aniini nama jaaladhuun tokko nama wajjin wal bira hin qabu nama wajjin wal bira yoon qabee onneen kiyya tokko sharafamaadha jechuudha dhiiramaadha isa kanas wal bira qabee laala yoon ta'e yaanni kiyya isa kanallee birallee jira isa kanallee bira jira jechuudha kanaaf nama jaaladhu tokko ani nama hambiraa wajjinitti waliin hin madaalchisu hojiitii wal madaalchisuu hin danda'a maaliif akka namni sun cimaa akka nama sanaa ta'uuf muuxannootiin nama wal madaalchisuu hin danda'a maaliif namni kun akka muuxannoo akka nama sanaa ta'uuf yookaan nama muuxannoo akka inni horatuuf akka inni tattaafatuuf akka inni guddatuuf laakiin jaalalaan isaaf qabu nama kan biraa wajjiniitiin hin madaalchisu kanaafuu nama narra tarkaanfatee dhaqee hojii biraa keessa galee yaada biraa keessa galee gabaabduus haa ta'u furdoo dheertuus haa ta'u gabaabduu bareedduus haa ta'u fokkistuu anna fakkaattuus haa ta'u kan na fakkaanne kan na caaltuus haa ta'u kan naa gadi darbee dhaqee nama hambiraa jaallatee nama hambiraa wajjinitti yaada wal jijjiiree dhufee hara dhufee giiftitti yaa achitti balleesseeraa dhiifama naaf godhii bareedduuti yaa maaliiti yaa kan jedhu yoo ta'e laa obboleessa kiyyaa ati obboleessa kiyyaa ati ilma oromooti majeen nafxanyaa jaalanna jaalanna naaf kolcha jaallachuu danda'anii namoonni baay'een jiru namoonni zigaa bira jaalatan jechuudha rakkoo miti nama sanaaf ta'e jenna naaf kolcha kanaafiyyuu atiin hawaasa keessaa nama tokko waan ta'eefi kanaafiyyuu dhiifama siif hin godhaa dhiifama isa kamii dhiifama kiristaanummaa dhiifama isa kamii dhiifama islaamummaa dhiifama isa kamii dhiifama biyyummaa dhiifama isa kamii dhiifama namummaa kanaan alatti obboleessa kiyyaa ati anaaf humallee miti jaa isa kaleessaatti deebi'uu hin dandeenyu suni a'aa ibidda bu'ee sana situu irra tarkaanfatee sana situu irra ejjetee kanaafiyyuu anis ammoo jireenya haaraa jiraachuun barbaada onnee kiyya kaleessa sana isa madaa'e sana fayyisee haaraa godhee jireenya haaraa jiraachuu barbaada kanaafiyyuu jireenya kiyya keessaa ba'ii jalleetii jechuudha nama sana yaadaan tasgabbeessu amansiisu akka inni nu dagatu taasisu isinii galee fakkeenyaaf jechuudha nama tokko namoonni baay'ee yeroo baay'ee kana gama miidiyaatiin kanan argu dhugaa rabbi tokkichaa jechuudha serious namoota yeroo baay'ee nama jaallatan tokko akkamitti dagatu warra jedhan leesh hin dagatama dhugaa rabbi tokkichaa ati murteessitee jennaan jechuudha nama sin jaallate nama sin irra tarkaanfatee deeme tokko inuma dagattan dhimmetti isin hin daganneefi inuma yaadattaniyyuu murteessitanii jennaan jechuudha murteessitanii jennaan nama sin tuffate annoo si tuffateeti darbee sirraan nama jaallate innoo si tuffateeti sirraan dhiisee nama hambiraa jaallate atiin nama si tuffatee si dhiisee deemee kana akkamiin hin daganne waan jaallatteef
ji'a tokko ji'a lamaaf sitti dhaga'amuu danda'a. Iddoon sun si dhukkubuu danda'a. Iddoon sun si dhukkubuu danda'a. Madaan sun sitti fakkaachuu danda'a. Waan hin fayyine garuu hin fayya. Ati yoo maal taate, ati yoo cimtuu taate, ati yoo cimtuu taate, yoo ati isa inni sirra tarkaanfatee deeme sanatti yoo kan amantu taate, innuu na dhiisee deeme hoo, innuu na tuffatee deeme hoo, innuu nama hambiraatiin anaa wal madaalchisee deeme hoo jettee yoo kan deemtu taate, nama sana dhimmatti ati hin dagannee fi hin qabdu. Dhugaa Rabbi hin dagattu, hin yaadattu iyyuu. An durbas ta'e dhiira jechuudha. Dhugaa Rabbi durbas ta'e dhiira. Rabbiin kan natti beeku nin jaaladha. Nin jaaladha yeroo isin jedhu dhiira hundaa bifa tokkoon hin jaaladha miti. Dhiirri hundaa bifa tokkoon hin jaalatamu. Dhiira tokko akka abbaa manummaatti yookaan immoo akka hiriyyummaa fireendii isa jedhansanti yookaan immoo boy fireendii isa bor abbaa manaasii ta'u isa bor abbaa manaasii ta'u sana jaaladha. Ija asittiin isa laaltuu fi ija asittiin nama hambiraa laaltuu tokko miti. Isa kana walitti himuun hin barbaachisu. Dubartiillee nama kamuun jaaladha. Garuu namatti ati ifitti aansitee icciitii keetti himattu jiraachuu dandeessi tokko yookaan la. Nama kana hundaa shamarra biraa wajjiniitiin wal qixa jaallachuu dhiisuu dandeessa rakkoo miti. Namuma kana ani jechuudha fakkeenyaaf shamarran tokko yeroo baay'ee niin jaaladhatti deddeebi'ee badii isheellee niin gorsaa badii kiyyallee na gorsiti. Garuu na duubaan narra deebitee waa biraa odeessiti, narra deebitee hammeenya kiyya waa'ee kiyya narraa fagaachuu barbaaddi. Karaa ittiin narraa fagaattuuf karaa soqatti yoo taate ani immoo ishee irraati jechuudha. Isheen fakkeenyaaf isheen anarraa fagaachuuf karaa soqattiimi yookaan ammoo haala mijeeffattiimi. Ani immoo dafee haala ishee sana irratti naqeen jechuudha. Hanga isheen narraa fagaattu sanaan ol irraa fagaadhaa jechuudha. Dhiirallee kanuma. Ani nama jaaladhe tokko jechuudha. Namni kun badii gaafa inni narratti gaggeesse keessaafuu nama jaalala haadha manummaa yookaan immoo jaalala haadha warrummaatiin natti dhiyaate yookaan kan haadha warraana godhachuuf natti dhiyaate ka'ee narra tarkaanfatee dhaqee ammoo nama hambiraa jaallate dhugaa Rabbi tokkichaa jechuudha. Hanga kanaatti yaadadhu. Waaqa kana waan narra ga'ee kasin jechuu jira. Namni kun namumti isaatu akkuma jiruyyuu akkuma duniyaarra jiruyyuu waaqa sammuu kiyya keessa hin dhufu jechuudha. Sababiin isaatu innuu na dhiisee deeme hoo, innuu narraan darbee nama hambiraa jaallate hoo, ani hoo eenyu kanaan as taa'ee isaan makararu, kan as taa'ee isaaf lapheen kiyya cabu, kan as taa'ee yeroo hundaa waa'ee isaa gungumu, kan as taa'ee yeroo hundaa waa'ee isaa haasa'u, inni eenyu ani eenyu. Yeroo hin jaaladhu sanatti inni hin jaaladha. Eenyummaan isaan qixxeessu. Garuu kana hunda lafa kaa'ee inni kana hunda irra tarkaanfatee inni kana hunda naa hin taatu na hin barbaachistu erga jedhee deeme obboleetti kiyya ati walleesh har'as teessee waa'ee isaa kan gungumtu isas ta'e ati jechuudha. Kanaafi nama jaallatan tokko akkamitti dagatu hin jedhiina. Innuma dagatama. Maaliif ree isa inni sirraan ga'e sana isa inni si tuffatee darbee nama biraa jaallate sanaan waamsiistee deebiste jechuudha. Kanaaf amma mata dureen kiyyaa inni guddaa fi inni jalqabaa yookaan inni ijoo nama jireenya keenya keessaa ba'ee deebi'ee dhufee jireenya keenya keessatti seenuuf dhiifama nu gaafatu dhiifama nuti goonuuf yoo jiraate dhiifama obbolummaa, dhiifama kiristaanummaa yookaan musliimummaa, dhiifama hawaasummaa, dhiifama biyyummaa. Kanaan alatti nama jireenya keessaa ba'e deebistanii jireenya keessan keessa yoo kan galchitan taate dhugaa Rabbi tokkichaatti kufaatii hin taane kuftanii hin miidhamtanii jechuudha. Caba hin taane cabdan. Caba miila cabdan sana fayyuu dhiisuu dandeessan. Namni kun har'allee sirra taa'ee si madeessa malee, namni kun har'a taa'ee si dhukkubsa malee, namni kun har'allee sirra taa'eeti amma raacii biraa yookaan immoo filannoo biraa barbaaddata malee namni kun inumaa jireenya keessaniif hin ta'u jechuudha. Kanaafuu nama kamiyyuu jireenya keessan keessa nama ba'ee deebi'ee fi jireenya keessan keessa seenuu barbaadu hin seensisina. Onni keessan kaleessa sana hin banina. Onnee keessan kaleessa sana hin banina. Onnee sin bantaniif yoo jiraate onnee obbolummaa. Itti dhiyaadhu gorsi. Wanti akkasii anaanuu si dhabsiise.
wanti akkasii namarra wal madaalchisuun kun nama tokko irra teessee nama tokko jaallachuun kun anaanuu si dhabsiise waan ta'eef anaanuu adda si baase waan ta'eef jireenya kee gara fuulduraaf sirrii hin ta'u. Iddoon taanetti kuftaa, bakka hin taanetti haftaa. Saree mana gidduu taata, saree mana gidduu waraabessa gidduutti nyaataa jechuudha. Gamanas deemtee dutti otoo bakka tokko faayidaa hin argamsiisin gidduutti waraabessi ishee nyaataa jechuudha. Kanaaf iyyuu namni kun akka saree mana gidduu sana hin taanee fi akka obboleettii tokkotti, akka nama tokkotti, akka namummaa keetti, akka namummaa isaatti itti dhiyaattee isa gorsitaa jechuudha. Maaliif namni kun yeroo ati gorsitu ammallee yaada biraa sammuu isaa keessa jiraachuu danda'a. Yaadni kam inni kaleessaa sun jechuudha. Ammallee taanaan immoo namni kun dhugaa rabbii otoo isin dhiifama gootaniif illee bororree isinirra darbee nama hambiraa waan jaallatuuf nama hambiraa jireenya isaa keessa waan galchuuf namni kun jireenya keessan keessatti gahee inumaan hin qabu jechuudha. Kanaafuu amma isin dandeessan itti dhiyaattanii obbolummaa nama tokko obbolummaatiin isin ko dubartiin waan isheen hin goone hin jiru. Malaan maali mala dubartii gaafadhu jedhama mammaaksa Oromoo keessa jira. Ati nama kana amansiisuu dandeessa bara. Yaada sana keessaa baasuu dandeessa bara. Ofirraa fageessuu dandeessa bara. Akka dhufee jireenya keessan keessa hin seennetti, akka dhufee lammaffaa isin hin miinetti. Isin ofiif bakka laachuu qabdan, of jaallachuu qabdan. Keessaafuu nama isin tuffatee jireenya keessan keessaa ba'ee isin nama kana teessanii boossanii teessanii isa malee hin jiraadhu, isa malee namni hin jiru, isa malee wayyoo nan du'aa nan qalamaa osoo hin taane eenyummaa keessan isin tasgabbiitiin agarsiisuu qabdan jechuudha. Kanaaf walumaa galatti yaada kiyya akka wal isin jalaa hin borcine nama jireenya keessan keessaa ba'e tokko deebistanii jireenya keessan keessa hin seensisina. Namni kun miidhaman taanii isin miidha. Dhiifama isin gootan akkuma yeroo lama sadii irra deddeebi'ee dubbadhee dhiifama obbolummaa sana godhaaf. Kanaan alatti ammoo ma ofaa fannisu. Isheenis ofaa fannistu yoo ishee ta'es jechuudha. Akkuma isin hin jenne nama lamaaf fayyada yaadni kun. Ishees yoo ta'e ofaa fannistu, isis yoo ta'e ofaa fannisu. Yoo dhiifama gootee fi malee dhiifama isa sanaa yoo gootee fi malee yoo hin jiraadhu jedhee jechuudha malee namatti du'a murteessuu kiyyaa miti. Amallee fuuldura nama hubateedha. Isinii galee obboleeyyan kiyyaa. Yoo nuti bakka ofii laannee namni kamuu bakka nu laata. Yoo nuti garuu bakka ofii laannee eenyu bakka nu laata. Namni kamuu bakka nu laata. Yoo nuti barcuma ofii fi keenya namni barcuma nuu kaa'uu hin danda'u. Isinii galee nuti barcuma ofii keenya boodatti kan namni barcuma ofii nuu kaa'u jechuudha. Inna kanuma isinii jechuu barbaada. Viidiyoo har'aa kana fakkaata. Yaada kiyyaa hanga dhumaatti warri caqastan galatoomaadha. Akkuma kanallee galatoomaa laayik sheer koomentii godhaa hin dagatiina wal jabeessaa sappoortii wal godhaa yaada keessan koomentiitiin waliif kaa'uu hin dagatiina hundi keessan waaqayyo jecha isin jaalladhaa obboleeyyan kiyyaa warreen biyya ormaa warri biyya keessaas jalqaba warri booneetti aantan yookaan jalqaba warri onnee boonee keessa jirtan shamarran biyya ormaatii warreen akka koo isin hundi keessan jaalatamtoota isin jaalladha isin kabajaa hanga viidiyoo biraatiin deebinee wal arginutti hundi keessan nagaanaaf turaa isin hundinuu jaalatamtoota. Askumni lagaa yaadufee wallakka sakkumaan dhufeetaan ijaan sin argaa. Askumni lagaa yaadufee wallakka sakkumaan dhufeetaan ijaan sin argaa.